Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa keessanii fayyaa keessanii baga jiraattan isin jedha. Egaa har'aan tana mootu appilikeeshinii ajaa'ibaa wayii qabadha isin dhufee jechuudha. Jechuun aappiin tuni aappii ajaa'ibaati. Kanaafuu mee akkaataa itti fayyadaman haala itti fayyadaman isin agarsiisa jechuudha. Isin mootu maal godhan seetan YouTube chaanaalii keenya jala seentanii subscribe fi like share gochuu hin dagatina. Kaanitti immoo isin agarsiisa. Aappiin tuni aappii ajaa'ibaati. Aappii bareedduu. Akkasuma immoo viidiyoon tunis viidiyoo gabaabduudha. Kanaafuu na hordoftan jechuudha. Seeran jechuudha. Appilikeeshiniin tuni suuraa keenya yookaan faayilii moobaayila keenya keessaa qabnu viidiyoo ta'ee dokumentii ta'ee faayiliiwwan walumaa galatti faayila moobaayila keenya keessaa qabnu wantoota viidiyoof akka suuraa kanneen dhoofachuu barbaanne abbaa fedhii hiriyaa ta'ee abbaa fedhii haa ta'u namatti agarsiisuu yoo hin barbaanne kaayyannee ofii keenya qofa yeroo barbaanne ilaaluu yookaan yeroo barbaannetti abbaa fedhii agarsiisuu barbaanne jennee dhoofachuu yoo barbaanne walumaa galatti faayila moobaayila keenya keessaa qabnu dhoofachuu barbaanne appilikeeshinii tokkicha keessatti dhoofannee appilikeeshinii san achumatti isuma appdeet godhuu hin dandeenya akka moobaayilli keenya nu jalaan cinqabne jechuudha. Kanaaf appilikeeshiniin tuni mee akkamitti hojjetti haalli isin itti hojjettu akkami kan jedhuuf isin agarsiisa. Isin immoo YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuu hin dagatina. Kanaaf mee appilikeeshinii kana waliin ilaalla jechuudha. Appilikeeshinii kana maal gootan seetan Play Store keessa seenna jechuudha. Play Store keessa erga seenne maal goona gama gubbaatti irratti jechuudha. Tarch Vault jennee barreessina jechuudha. Kunoo Tarch Vault jennee barreessina jechuudha. Kunoo inni fidee jira jechuudha. Sana booda haala kanaan erga dhufee install goona jechuudha. Tarch Vaultiin sun isii tana jechuudha. Appilikeeshinii ajaa'ibaati. Aappii ajaa'ibaati. Mee walumaan ilaala yeroo takka irratti gadi tuqna kilik goona. Sana booda kunoo haala argitan kanaan ifaatu dhufa. Ifaa fakkaati. Tarchi jechuudha. Tarchi jechuun ifaa moobaayila keenya irra jiru laayitii yookaan baatirii tirika jedhan san gartanii kanaaf isa jechuudha. Kanaaf yoo akkan ol goone kunoo ifaa ibsa gama duubatti ifaa ibsa jechuudha. Yoo akkana goone dhaamsina ifaa dhaamsan kunoo moobaayilli smartiin androidiin hundinuu ni qaba jechuudha. Kanaafuu tachiin hundinuu laayitii kan ni qaba jechuudha. Ifaa kana jechuudha. Kanaaf namni abbaan fedhe moobaayila keessanuu isin irraa fuudhe ibsaa ifaa irra jiru kana ifaa ibsata malee as keessa waa jira jedhanii kanaafuu gubbaan isaa akkana gama keessatti mootu sanduuqa dhoksaa yookaan gaalaarii of keessaa qaba jechuudha. Kanaaf gaalaarii keessaa guurree yeroo nama dho'isuu barbaanne gaalaarii keessaa dileet goone as keessa guurree gaalaarii keessaa guutumaan guutuu balleessine as keessa kaa'annee deemuu dandeenya jechuudha yoo barbaanne abbaa feene jala keenne walumaa galattuu moobaayila keenya irratti paaswordii yookaan immoo applookii itti goonee akkasitti faayilii keenya dhoofannee faayilii keenya fecha akkasitti cinqamurra aappii tokkicha keessatti faayilii keenya as keessa guurree achi yoo kenne appilikeeshinii tokkicha kana update godhatuma jiraanna moobaayila keenya illee nu jalaan cinqu jechuudha. Kanaafuu jechuudha amma mee maal goona akkamitti itti fayyadamuu dandeenya ka jedhuuf maal gootan seetan gama gubbaatirra jechuudha. Gama gubbaatirra kunoo bakka tana jechuudha isin garsiisa. Isee bakka tana kunoo bakka tana jechuudha. Tarchi bakka jettan irratti jechuudha maal gootanii long press gootan jechuudha. Irratti gadi fe'amtan jechuudha akkatti kunoo haala kana irra gaffe'amtan san booda yoo irratti gaffe'amtan haala kana dhufa jechuudha. Maal jedha enter 4 digit passcode jedha. Isin galee digitii 4 passwordii ka yaadattan kan daganne itti gootan jechuudha. Mee fakkeenyaaf amma 5 1 2 gabaabseetuma goona. Digitii 4 innu jechuudha. 5 1 2 goone. Amma yeroo lama godhe jedha. Amma illee jechuudha. 5 1 2 yeroo lama goone jechuudha. Kanaafuu san fudhatee jira jechuudha. Seef ta'ee jira. 5 1 2 jechuudha. Amma maal goonare asitti immoo ammallee bakka tana irratti jechuudha. Waan nu gaafata jechuudha. Kunoo bakka tana irratti jechuudha. Isii tana irratti jechuudha. Bakka sanitti illee maal goonare isii tana gadi tuqne maal barbaadda gaafii jedhu jechuudha. Isin galee what is your favorite game jedha akkasuma mootu who is your best friend jedha akkasuma immoo nyaachuu barbaadu maali waan adda addaa nu gaafata jechuudha. Isin galee kanaaf maal goonare mee gama gadhaanu kana who is your best friend jedha hiriyaa gaarii eenyu qabde wanaan jedhe fakkeenyaaf Kadiir haa jedhu mee fakkeenyaaf Kadiir haa jedhu gabaabseetuma jechuudha. Kunoo haala kanaan dhufee jira jechuudha. Erga haala kanaan dhufee maal goonare amma gabamatti akkam itti fayyadamuu dandeenya. Isin galee kunoo amma gama gubbaatirra image jedha kunoo image jedha video jedha audio jedha note jedha kan hunda note illee dokumentii jechuudha. Kan hunda as keessa kaa'achuu dandeenya jechuudha. Moobaayila keenya keessatti tasa nama biratti gannee fuudhee namni gaalaarii keessaa waan itti dho'ifatte waan itti iccitiin kaa'atte gaalaarii keessaa yookaan laaluu danda'a jechuudha namni jechuudha. Video keenya yookaan suuraa keenya faayilii keenya waan nu achi keessa kaa'anne jechuudha gabaabatti jechuudha. Kanaaf
Kanaaf amma as keessatti dhoofannee yookiin nu malee nam tokko arguu hin danda'u abbaa feetee bira deemna jechuudha. Namni niyyatee ilaalu hin jiru jechuudha. Kanaaf maal goona mee image kan jettu kana yeroo takka gartuu hin jechuudha. Haala kanaa yoo nu dhufe maal goona new album kan jedhu kana jechuudha. Isii tana agartanii isii tana irratti yeroo takka gartuu hin jechuudha. Sana booda gama gubbaatirra jechuudha. Gama gubbaatirratti kunoo isii gama gubbaa jirtu tana jechuudha. Bakkee xiyyeerri jirtu mallattoo eda'uu san jechuudha. Yeroo takka gartuu hin jechuudha. Haala kanaan dokumantiiwwan keenya yookaan faayilii keenya asirra nuufidha. Kana hunda isaa irra keessatti guurachuu dandeenya jechuudha yoo barbaanne. Kan waan asirra jiru kana hunda isaa achi keessa kaa'achuu dandeenya. Kuni waan gaalaarii keessa jirudha jechuudha. Fakkeenyaaf mee haala kanaan yoo goone amma as keessaa kunoo takka 2 3 maarkuma itti goona kunoo haala kanaan maark yoo itti goone akkatti maark yoo goone sana booda maal goona gama gubbaatirra mallattoo qulfii tana jechuudha. Isii tana kunoo mallattoo qulfii tana yeroo takka isiisan yerootti gadtuu jechuudha. Seenee jira jechuudha. Sana booda gabaamatti bakka qulfii keessa seenee jira jechuudha. Sana booda kunoo haala kanaan as jira jechuudha. Amma as keessa seenee jira. As kaa'annee jira jechuudha. Amma as keessaa ni baana jechuudha. Egaa amma mootu gamanatti as deebina viidiyootti jechuudha. Sana booda bakka viidiyoo tana yeroo takka gartuudha. Ammas new album kan jedhu kana yeroo takka gartuudha jechuudha. Sana booda ammas gubbaarraa mallattoo eda'uu tana yeroo takka gartuudha tama gubbaa tana jechuudha. Yeroo ammaatti as keessaa homaa viidiyoo waan hin qabneef kanaaf jechuudha viidiyoo keenya akkuma reefutti yeroo takka irra gartuudha. Akkasumatti maark irratti goone akkuma reef suuraa goone san goone as keessatti as guurannee keessaa baana jechuudha. Sana booda ammas audio kunoo audios keessa kaa'achuu dandeenya. Bakkuma tana gama gubbaatti irra gartuudha. Audios yoo tuquu barbaanne kunoo new album bakka itti nagattuudha gubbaarra gartuudha jechuudha. Sana booda kunoo audioowwan asirra jiran kanneen hunda isaa yoo barbaachisaa ta'e keessatti guurachuu hin dandeenya jechuudha. Akka as jiru kana guutuu isaatu jechuudha waan barbaanne jechuudha. Kanaaf akkamitti fakkeenyaaf kunoo amma maal goonaree irrumatti gadi fe'amne jechuudha yeroo takka jechuudha. Haala kanaan kunoo haala kanaan akkanuma akkana goona jechuudha. Kunoo haaluma kanaan irratti fe'amne sana booda mallattoo qulfii ammallee bakka tana jechuudha. Isima tana yeroo takka gaditu hin jechuudha. Kunoo haala kanaan amma seenee jira jechuudha. Egaa oodiyoonis seenee jira kunoo as keessa jira jechuudha. Egaa kunoo as keessa jira. Anam tokko arguu hin danda'u jechuudha. Gama biraatirraa balleessuu hin dandeenya jechuudha. Sana booda of duuba deebina. Nootii soo barbaanne kunoo nootii kenna faayilii yoo qabaanne kunoo gama gubbaa santuu'ine nootii kenna barbaadan yoo barbaanne barreeffachuu ni dandeenya jechuudha. Waan barbaanne as keessattis barreeffachuu dandeenya. Ka barreessoo jiraate kaa'achuu dandeenya jechuudha. Sana booda telefoona kee abbaan fedhe yoo sirraa fuudhe wanti yaaddoftuuf hin jiru jechuudha. Namni fuudhee sirraa ifa ibsachuu barbaada fuudhee ifa ibsata malee as keessa waa jira jedhanii kanaaf maal goota gizee barbaaddetti jechuudha. Gamoo gubbaa kana dheeyitee ammas bakkuma duraan barattisan gaditu irratti gadi fe'amta. Sana booda haala kanaan paaswordii kee itti galfatte jechuudha. 51 52 jennee itti galfanna. Sana booda faayilii moobaayila keessaa qabnu hunda isaatu as keessatti dhoofannee as keessa kaa'achuu dandeenya jechuudha. Kanaaf jechuudha haala kanaan appilikeeshinii kanatti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Aappiin tuni aappii ajaa'ibaati jechuudha. Appilikeeshinii bareedduu tana ajaa'ibatti hojii baay'ee hojii nama gammachiisu of keessaa qabdi. Kanaaf jechuudha aappii tana hin buufattanii itti fayyadamtan jechuudha. Liinkii isaa description box jala isni kaaya achirra daawwachuu gootan itti fayyadamuu dandeettan warri haala saniin gaalaarii keessan keessaa faayiliiwwan adda addaa dhooffattanii kaa'achuu barbaadan itti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Kanaaf an xumuree jira waan dhaggeeffataniif galatooma. Namoonni YouTube channel keenyaaf haaraa taatan immoo like share subscribe gochuu hin dagatinaa. Waan dhaggeeffataniif galatooma. Xumuree jira nagatti yeroo biraa walitti deebina.